Ilaa, suurri kun yeroo dhumaaf ija kootiin kan isa argeedha. Nu biras suurri tokko jira. Yeroo isa ilaalu baay'ee gammada ture. Anaa biyyeen anaa nyaattu. Dhugaa maatii isaa baay'ee jaalata ture. Akkuma nuti isa yaadnetti hafe malee. Nutis akkanatti wal arguun keenya baay'ee waan guddaadha. Gadduun bu'aa tokko illee hin qabu. Inni ijoon nuti wal fayyaduu keenyadha. Innillee sirrii keeti. Ani kanan jedhu mucaa godhachuu keessan oduu keessa dhageenye turre. Eeyyee, mucaa durbaa qabna. Ishoo! Baguma dhala isaa ija isaatiin argee du'e. Ishoo! Ishoo! Eeyyee, anaafis isheedha jajjabinni koo. Garuu ishee maaliif osoo hin fidin dhufte? Ni dhufti malee, waansaa xiqqoo ishee qilleensichi isheetti hin tolle. Xiqqoo ishii ni dhukkube. Yeroo biraa ni dhufti, ni dhufti. Wayyoo! Anaan haa dhukkubu. Homaa rakkoon qabu, anu deemen ilaala. Lakki, lakki, homaayyuu rakkoon qabu, rakkoon qabu. Nagaa isheeti, nagaa isheeti. Yeroo biraa ishee fideen dhufa. Ishee waliinan dhufa. Maaloo giiftii ko. Ishee naaf fidii koottu. Maaloo dhiisten dhufin. Tole. Tole, gaanan eegaan.